Masruufa himna kana teetiin laaqana godha. Maaliin waa godha? Amma wal lolchisni kee laaqana kan jimaa kana akkamitti si qaba osoo laaqana nyaata nyaatin. Diba maaliin godha gaa laaqana? Dhageeffadhu mucayyoo naa odaa jedhe mata inni nama seera deemu jechuudha. Jimaa asirraa gara Somaaliyaatti ergiti. Harki keenya keessa dubbatte. Dhalaa fi makiinaan tanuma nadaadhi nyaanne wayyaadha. Tanuma naaf ta'a. Tanuma naaf ta'a nyaanne harki jetti narraa guutu. Makiinaan tanuma. Sana dhibee maal irraa argatta gisee yaaddi isaa galtee fenna. Miti bara. Maatii itti baasuuf si ga'e. Dhiisi dhiisi maamila. Awwa Abdusalaam himee gataa. Abdusalaam dhiisi. Inni nama nagaatii mi? Wahuma kana mucaa tokko bakaroo ja'an eegee isaa hojii deemu eegan. Kabaajiin deemu sani. Ee nama akkas bultii namaa di. Hello saahiba yoo lubbu baay'aajiin hin deemu jira narraan jarjariin gaa harree shaa'eetti mucoo bira na qabaasista. Hayyee asii jirtati. Maammadata san duraan jira kaaboo anaaf saahiba kiyya samadoo sani. Haada fi lukkoon nu fuudha kaa maali mucoon barcaa ajaa'iba nu eegu. Kee laaqana kan Laaqana hin goone. Laaqana hin goone. Maal jechuudha? Masruufa himna kana teetiin laaqana godha. Maaliin waa godha? Amma wal lolchisni kee laaqana kan jimaa kana akkamitti si qaba osoo laaqana nyaata nyaatin. Diba maaliin godha gaa laaqana? Amma natti kennitu. Waan si godhu na fida dhugaa keessatti hin kannaa. Maali midhaan dilli mana jiru maal maal fidachaa oola na fidadhu na fidadhu. Jaarsi namaa masruufa nama fideeti waan nyaatu nama gaafata. Amanatti Ati kan gaafaan si bira dhufu bara akkatti hin baay'inaa ilkeen qabee si bira dhufe nan agarre. Amma waan hin fakkaadhu osoo inni harkan kee dubbachaa oolu. Amma sitti tolee bakka adiis dhiisi bakka Maal natti tola waan hin fakkaadhu na laali mee. Akkam natti tola gaamee amma. Dhalaa si qofa seete yoo ta'an mana nu yaamte nu kamitu jira. Nagee haati. Awa dhuftee. Fayyaadha. Awa bagana dhuftee. Nagee haa maali jaartiin teetoo maaf naa garraan kaati. Nyaanni jira na ajaa'iba. Amala kana isii waliin jiran ammallee anata dursanii jijjiirree jira. Waan kana siitti nara turu jira malee jira miti. Aboo jaartii ispeeshaalistii duriin dhalaa warra magaalaa fuudhi sin jee diddeeti saahiba kiyya dhiifama. Amma kan kana nyaannaa warra jaartii taa'an nu eegu jirti heerumchi yoon taatu. Ah! Nu kaasa kanarraa. Khayruudha. Kana wajjiif hin dararin isin jenne. Amma amma kiyya dubbiilleen teetiiti. Egaa dhalaa hundaa hojii ilaalla. Laayifii dabarsee laayifii dabarsee dabarsee tan aboo hunda dabartee immoo fuudhuun fadhaamee takka ta ibaadaa qabdu nan laala haaboo. Ati ammas laa abduu kiyya. Akkas hin jenne osoo rifeensi keetuu akkana jiru ta ibaadaa qabdu na laala gizeetti ajaa'iba akka. Rifeensa osoo hin ta'in jaalala amantu kun. Jaalala taatus Egaa fiqiriidhaan fiqirii waan na qabeef wayii rakkoo qaba. Tan dilaa hanga amma hojii dabarsite keessaa takka illee siin taane. Naaf hin taane boo amma ta ibaadaa qabdu laala nagarree. Egaa akkasi kaa. Aboo gurbaan kaniin talaa duraa biroo jedhu sanis na cinqee bakka galgalatti qarshii 2000 3000 galchi naan jedha. Mee 2000 3000 immoo banziilaa qaalaa kana mee giseen banziila irratti naqee nama lama asii fi arattanyaa jidduu geessee giseen hin dhufe. Mee eessa jira? Mee bara akkumatti dalagannu wallaallee. Dalagaa akka akkasii godhe sitti nagadanii bakka seerta. Bakka bakka ammaan dhufa ammaan dhufa jechuudha. Maal yoo onnummaan ati akkanatti ariitee na yaamte kanan dalaga ta'e bar dalagaa ni seetu. Tokkoon dadhabee. Hayi maal ta'e onni nama nagaatiin. Wahuma kana mucaa tokko bakaroo ja'an eegee isaa hojii deemu eega. Kabaayin deemu sani. Ee nama akkas bultii namaa diiguu nagarree. Hayi ni Yaa bakar keenya sun nagaa galgala rabbii gaa mashruu baay'ee jaartiin takka as ulkaatti na dhaabde. Sama amma doo kiyya. Ittumaan fiigaa cee ittumaan fidaa. Haragaa kun harka duwwaan dhufee gizeen dhufe naaf teessi. Sawwaa jettu sumaaf beekaa bakar kiyya. Jireenya kana keessa masruufa si gaafatti. Sanuu isa waan xiqqoodha. Galgalatti harka jala qabattee gizeen ulaa dhufe ozoon ol hin seenne. Bakka boksii ulaa naabaati. Hangaan maallaqa fuudhee kannu poolisiin ifumaatti beekaa bakar kiyya. Mee har'a akka goote atummaan irraa goote. Xiyyaa fi tamaammudoo takka. Miskiina akkuma rabbiin uume jettu akkuma kumaaleen baantu kumaaleen mogaaddise irra jettus ayi siin hin jettu quba afaan keessuu sin ciniintu tajaajila wallaahi faaxuma mana fi godhii sin jeemoo. Isin bajjana ta'ee jirtanii silaa dhalaa fi makiinaan ta'u naaf ta'an nyaannee wayyaadha. Awoo awoo agartee dubbii eessaa akkana agartee moo garte dubbii tan. Ee nama akkas bultii namaa diiguu nagarreen. Inni illee nama nagaa Heekii fakkaatu. jaan jaartii kan ta'e ofirraa heekii siin fuusisaa warra warra awwadaa ejimaa bituu si fuusisaa. Jireenya ammaan tanaa eebbiifuu kanuma haa qabu bulfataa malee akkamitti jedhama. Eegamee masruufa natti hin kannu mee yoo dandeesse atummaa yoo naa gaafatte jeete kaasilaa namni adda nama diigamee waliin nama deebisa yennaan bakaroon san gubra taa'ee qama ullee akkatti miti haaraan. Dhiisi dhiisi inni na biran dabaru amma laakki goonu atiisi. Gizee inni dhufe dadhabee dhufe beekuu qabdaaf. Inni nama hin dubbanne. Nama nagayaati. Amma laal inni illee bakaroon sanis waan taane afaan namaatillee hin fuudhu zamana kana maal ta'e immoo. Wayyoo. Garte dubbii tan. Makiinaanis tanaaf taan qabne silaa nuu dhufte maaltu maan nuuf yoo. Tapha silaa wayii jireenyummaa kunuu barra. Aboo. Itoophiyaa silaa waan kun nuuf hin qabne. Maamilli keenya firraa jedhan batala shari'aan teenyaa ofuuf nu fakkaatti nurraa. Haadhuftu mee har'a har'a mee harma lubbuu na baasi baruu ni beeka. Firraa hiboo. Harma lubbuu na baasi meeti. Laal. Dhageeffadhu isaa. Mee hoo finna waa finna dhiisuu nu banna. Harma laal laal ta'e taphattanaa jira. Naasii godhaa siin jeeboo maal taasisa? Akkas haa. Hanqayoo miti. Naasii Awwa rakkadhu. Bakka haftan Wayyoo amma akkuma inni tahee hin beekuun siin jee. Dalagaa tubbii. Yoo ani nama maallaqa gaafadhe intal malee naan joon siin Dhiisi jee. dhiisi atiis itti akka duraanii garaa laafii fi Mee anaa fi ati mistira gooneeti hin dubbannu. Bakaroo kana suuta jala deemtee naa takka taattamtu waan inni joon. tapha karoon irra dhiisiiti. Garaa Isumaa karoon takka abbaa mana kan keetii kan haala gaariin fuula ittiin guurini akkasitti gizee inni dalagee dhufes waa inni barbaadu godhii fi akkasi bira gattaa'e gaafadhu Innis malee kaaqa jaartii fuula kana yoo fuula fide. gaariin fuula gaariin gizee inni dalagarraa dhufe fuula gaariin gammachiisiin baana. Ta'ammoo tasaa bakaroos narra dhiisi atummaan isa naarsin. Eegaa ati atte bakaroo kanaas maratti dhiisa. Mee yoo dandeesse bakaroo Narra maratti dhiisi narra dhiisi na biran kuttu na biran kuttu. Narraa adda Na biran kuttu ammoo inni. Akkasii bira eega akkas taateefuu narraa adda burse afaan goggogaallee si teessise siyaasee afaan taa'aa. Dhiisi dhiisi dalagaatu biisii na godhee dalagarraan jira. Anis ammumaan jarjareetiin bara amma firraa isuma kanatti himachuun qabaa jeetiin Niin dhufa niin dhufa manaasi manaasi niin dhufa ammoo atummaan tasgabbaa'ee hin baana. Mee manuma keenya Akkuma kootuuti. siin jee Guyyuma takka laali mee bakaroo sana gizee akkuma inni taa'ee dalagarraa haasa'u. dhufe gizee inni dalagarraa dhufe fuula fuuluma gaariin gattee siin baana. Taate Hin taane taate marabbaa. taate irra booda Gin kanaa niin dhufa niin bakaroo dhufa. sana. Dalagaatu Taate biisii na godhe manatti dalagarraan si jira. eega Niin manatti dhufa si niin dhufa niin eega. dhufa. Aya ugguu inni jiru isaa inni jiru naa kootu. Taate taate. Ayyee nagiyyaa galatoome yaa maamadoo keenya. Ayyee. Asitti haa bakar kiyya. Akkasi kaasi. Asitti haa. Haya bakar Yoo. bakar Taa'e bataate. Nagaa fatee ate. hayya qabda Nagaa haa. nagaa Numa jirtaan. natti haa. Nagaa walaa irra duru dalagaa irra dhufte. Ee hayi maali Akkas haa. dalagaanoo Har'a dalagaan akkuma keeffatee adii. maali Dalagaan bar jireenyumaa Har'a hojjisiinis. masluufaas har'a har'a takka har'a dhibee itti kaatus haala qilleensaa. Hayi bakar mataa noqooqqeetti fi manatti himi waan dalagaa dhistee fi dhufte. Har'a finnee bakka dalagaa hin jirtu. Hayya akkam akkam jechuun dalagaan hin jirtu. Bakar atis akkanuma bira teessa akkanuma bakka jiru. Bakar itti himi kaawwan isin jee maal Adda taasisa? cicciruudha isin dalagaan teessan maal? Ani Harkuuf teessaa jaartii ooluu. wayii masruufaan ciisina walaa oolti. Hayyee. Jaartii xiyyeeraadhaan magaaluma meeshiin tana keessa jiraadheetiin limmata sii luuqaa mana kaayee fi xaafii sii rubuu daakee cinaa kaayee fi walii Baga gara keessa- biddeena irraachis baga keessa- bishaan naatti gicha darbadhee deemu masruufaan asitti ciisina Hin walaa beeku haa namichi kun akkas. Sila akkas Bakar godhan akkasii. fidee illee akka itti wayirra naqee akka bakarii sitti annaa. Si barsiifata kaa fatiyaa teenya. Takkaasa yoomiin dhiisee dhufe harka duwwaa takkaa yoomiin dhufe har'aan tana. Mee amma jireenya akkana qaalaa kana keessatti mee akka maal nyaannee sii bulla maal ni nyaachisa ilmaan kee ta'u. Midhaan mana jiranii mana midhaan guutuu jira waan biraa maal barbaadda? Fidi maallaqa kaa waan daakaniin jireenya kana ni agarta ati ta'e. Akkanumatti harka qullaa jal jettee boonteetuma naa dhufta hunda deemteetuma boontee inumaa za'aa tanaan gamtee mana naa Mee teessi. qoy fati amma dura sheekha Itti- nutti jiru masruufa. Na na kan Takkaa harki yoom irraa deeme bakar kiyya? Hiraaree ifiin bitee dhufa akka dhalaatitti Aboo waa sheekha nutti waan jira. Sitinaa na goote. Sheekha nutti jira nama irraan kaa'inaa. Dhalaan teenya aadaa teessan dhageeffadhu. Aadaa teessan guyyuma tokko masruufa isin tuqan takkaa humna akkana ta'e beekta masruufa. Takkaa harki irraa deeme beeku harki kiyya. Bakar Rabbi dhugaan sodaadhaan. sin jaa. Na kanneen beeku. Intala tana. Natti hin kannu. Haaya ati dhiisi balleessi. Amma dubbii akkanaa kana natti na uwwisini. Bakar kiyya itti Ilma dhiiraa akkanatti hin dararin. Akka ta'etti sanii godha takkaa. Nama kabaje kaa maali mana kee jira. Hayi maali maal maal waliin jettan? Aboo akkana ta'uun Samee qabdu. maal akka nu jira mee rabbis daadhu bakar. Nutis kun dalagaan hin jirtu bakka mal firraa dhaabnee abbaan akinaa asis sii fida bakka nuti ani wooma oofan tanaan fadhu haaliin oofe wula jiru na Ah bakar kiyya na keessa dubbatte. Dhalaa fi makiinaan tanuma nadaadhi nyaanne wayyaadha. Tanuma naaf ta'an Tanuma naaf ta'an nyaanne bakar kiyya itti dhadhaa goote. Makiinaan tanuma masruu Hayatis moo bakar? Galchuun kaasa. Amma kan anaarsin ana yaa dubbii kana kan beeku kai masruuf akka feete fidi waan ilmaan keetii. Ammaan nama dawwalee irraa si fuudhee si fidaa xiqqoo naaf sin tal. Liqiin fadhu moo na fidiyaan. Gisee namaa agartan akkana godhatan maa lola jaarsa jaartii hirriiba halkan takkaatiif. Amma naaf tolutti amnaa bakaraa deemu. Hayi bakar laalatis nu jiddu dubbataa fi see gaatee maal. Oye bakar wajji mana keedha inaawe. Aboo nageetti. Oye mana keedha inaawe bakar. Bakar Jaartii tana. Akka ta'etti sanii godha bakar. Wayii yoo akka inni irra wayyaa ta'eef nu maal laalame baga yaatanii deema. Sumayyaa teenya. Nagaara. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagayaa. Nagaa. Jirta kaa. Fayyaa. Nagayaa mi. Nagaami. Fayyaa kaa. Fayyaa. Nagayaa. Nagaa. Ni badda kaa maal? Dhumaan jira. Duboo ay maali har'a akkana zannaxee eessa kaate yoo? Awo dalagarraa hin ammaan tana dhufee bara. Ammuma dhufu kai dalagarra? Ee ammaan tanaan dhufee mi? Ah. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Arraba gaifii fi oduu haarii kan qabadhee si dhufe ni beektaa? Xiyyaa ajaa'ibaa kanaan si agaree Haaya. gurbaan shufeera. Haaya. Jaartiin masruufa jettee lubbuu asii fiddee fi jirti. Haaya. Jiruu tana keessatti. Kanumaafuu amma laal jaartii safirraa yoo deeman beektaa? Annaman taane akkaan siffeen ni beektaa sumayyaa ta'e. Niin beekaan Isa isa irraa eegsiseetiin ilaalama. Intala tan ka'a. Irraa eegsiseetiin isa sansifuu isa shufeera baay'eettis kun foorsiin as dura ejjitiriin shufeera dhabdee ejjuu jirti bar. Baatii meeqaami? Kanaafuu isaan siitti godha baay'ee siif oofa. Bakka egaa maaliin goota shufeerummaa ta'u guyyaan danda'a ta'a kan danda'a. Hara ishiidhaan sun beeku gurbaan. Ati jennaan taatee bar. Wayina diddaati. Didu akkamitti si dida? Atummaan na dura hin dhaabbatini amma fideetiin si garsa. Suuraa isaatiin illee si garsa kan irraanfadhee dhiifama naa godhiiti. Barga haasawaan naan bade amala fayyadamee beektaa mizaan jimaa afaan hin kaatin. Kun olaal suuraan isaatiin illee tana. Laal. Oo teeha. Bareeda mucaan. As jiraa ka'eetiin fidee dhufa bakka. Taatee. Abshiraan irra dhiisi. Ayyee. Atummaan fidee dhufe laal asirra jira ammaan dhufaati gaafata kan deemin. Ayyee taatee. Akkanuma zallatee jetaa akkanuma ta'e. Akkanumatti hin ta'a. Akkasumatti hin jira. Aboo an narra dhiisi siin hin jenne ilaal dhageeffadhu. Mucayyoo naa odaa jedhe dhimma ta'e nama si ilaaluu deemu jechuudha. Jimaa asirraa gara Somaaliyaatti ergiti. Tujjaara akkam seeta bakka. Laaltoo manuma takka Oromoo biyyi takka. Garuu maallaqa isiin teessuun ka'a. Maal jee seeyamu saayiba kiyya. Tiyya bar fidii malee takka ooroon hin jirtu bar ijoolleen Qoy akka kanni gargar bar. Sana ni been maal irraa argatta gisee jaartii isaa galteef kana. Mati Haa, bara. dhiisi bar. Maatii itti baasuuf si ga'e. Dhiisi dhiisi maamila. Awwa Abdusalaam yemee gattaa. Abdusalaam dhiisi bar. Dubbiin akkanaa miti bar. Laal jaartiin tee ammaatti gisee mana galte hunda akkana hudhaa sinni qabdee maarree fiti masluufa naa kan jettee sinni ilaalchite mee naan. Bara isuma kana. Biyya takka ciisee bullee bara dooree. Maaluma. Nabiya keessa saayiboyyaa nabiya. Narra nabiya. Isarraan beekaa bara isa. Anta na fudhadhu gaa. Miskiinaa bari inni naman tokko. Dhiisi fudhattuu. Aboota mucayyoon Anta na fudhadhu ati. Fudhattuu biyya takka si. Kanan turaa sun mucayyoon. isuma bira waa takka dubbadhu mashruubaas kanneen waan hunda kanneen geessee mana si geessee yoo masii dandeesse si cufa tuqxuun yeroo jechuudha. Ati maallaqaan si bitattee maal? Maal jetti ree akkuma akkuma jiru bara akkuma akkuma jiru sitti Akni jiru akkanaa kana miti. Ay jaartii osoo dhaqanii irra fuudhii naas danaa hin jedhamtu bara. No no no. Akkas hin jiru. Ee shari'aan afur faqadde. Afur nu hayyamte yaamee ati ilaalu osoo hin ta'in inni inni isiidhaa wajji isii meeqas akka dhiirri beekamu inni gabbii alaallatu. Ati naas Hamtuudhaaf. taachifte tunu maal beekta amala sii. Saayimni iccitii oliiti. Amma ta'e inni sii fiduu maaliif Abakka haadha jecha kan irraa deemne. Maal ati Yaa yaa naa kan irraa deemne. Awwa guddanii maal. Duraa deemu. Duraa deemu. Ay maal waan jemmani kana. Nyaataan nyaataan geessan. Nama abdachuun koo gufunatti taanaan tan namaan allaalchisin raaziq yaamannaan hiriyaa.